الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسيره قرآنات، تفسير سورة الممتحنة يوكا ممتحنات. يقول الله سبحانه وتعالى: إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء. ربين كأن سورة كيست أملوتا ورا ربي كفريت الرهاسو أمل لساني أكم أمة أمل همات أمة نمجي بك سانتان أمل إساني ربي الرهاسو. كنافو سورة كن suuraa isaan salphiftuu jedhan, salphina isaanii sirriitti ifa baaftu. Kana waa'ee munaafiqootaa fi waa'ee warra kafaree sirriitti ifa baaftu, addaan saayitee himti. Kanaafuu faadixaa jedhan, jedhaniin suuratu alfaadixa, salphiftuu tawwaan isaan jedhan irraa saayitee himtuu jecha alfaadixa. Akkuma suuraa tawballee baraa'a illee jedhamti. Baraa'a warra kaafiraatirraa qulqullaa'u. Asitti immoo Rabbiin kenna akka jee: in yathqafuukum, yoo isin milkaawan. In yathqafuukum jechuun yoo isin milkaawan, isin argatan jechuu. Dubbiin keessa in yadfaruu bikum, in yadfaruu bikum, yoo isin milkaawan jechuun isinirra aanan, akkana yoo isin goonfatan, isinirra aanan. Dubbiin keessa akkas: in yasqafuukum, yoo isinirra aanan, isin argatan, yakuunuu lakum, yakuunuu ni tahan, lakum isiniif, a'daa'an, diinota. Diinummaa isaanii hammeessan. Wayta kaanuu isin jibban, gaafa ammoo angoo argatan isinirratti, yakuunuu lakum, yakuunuu ni tahan, lakum isiniif, a'daa'an, diinota. Waysan qofaare, wayabsuxuu, ni diriirsan, ni bal'isan, ilaykum, gama keessanitti, yaa warroota Rabbitti amane, wayabsuxuu, ni diriirsan, ilaykum, gama keessanitti, aydiyahum, harkoowwan isaanitii fi wa alsinatahum, arraboota isaanii, bisuu'i, hamtuudhaan. Harkaanillee isin hin dhiisan, afaaniinillee isin hin dhiisan. Wawadduu, duuba ammas, wawadduu, ni hawwan, ni jaalatan, law takfuruun, odoo isin kafartanii, odoo akkuma isaan kafaran san kafartanii yaadanii jechu. Wawadduu, ni yaadan. Wawadduu jechuun, wadduu jechuun jaallatan, kajeelan jechu, hawwan akkana. Law, odoo, takfuruuna, kafartanii. Wawadduu, ni yaadan, law takfuruuna, kafaruu keessan. Dubbiin keessi akkana: ormi kaafiraa orma bada. Yoomillee nama Rabbitti kafare, abbaa fedhe haa ta'u, aanaa kee ka fedhe haa ta'u, hin amanin. Namni gaafa Rabbiin gane sillee ni gana. Mee laala, warri kafraan kun yoo wayta nageenya qabu silaa dhiis, yoo waa rakkateef dhoysa, keessan si rakkisa, gara waa hundaan si rakkisa. Gaafa ammoo sirra aanee aangoo wahii goonfate, gaaf sirra aane hin dhiisu. Warri munaafiqaallee akkasuma. Duuba munaafiqoonni hojiidhaan yoo danda'an, yoo dadhaban ammoo afaaniin diinummaa hojjetanii jechuudha. Dhugumaan ayaanni kun, suuraan tun suuraa faadiha, kan waan isaan je'an isaan. Adda baaftee waan isaan je'an himte. Akkana. Duuba lan tanfa'akum isin hin fayyaddu. Lan tanfa'a hin fayyaddukum isin dubbiin keessa akkas. Lan tanfa'akum isin hin fayyaddu arhaamukum firoottan keessanii fi walaa awlaadukum ilmaan teessanilleen yawma alqiyaama guyyaa qiyaama'a. Lan tanfa'akum isin hin fayyaddu arhaamukum firoottan keessan aanummaaleen teessan walaa awlaadukum ilmaan teessanilleen nama keessan ka firaatifi ilmaan teessanillee isin hin fayyaddu. Yawma alqiyaama guyyaa qiyaama'a. Yafsilu baynakum yafsilu gargar baasa baynakum yedduu keessan. Yedduu yaxkumu baynakum jechuu yedduu keessanitti murtee godhee addaan isin baasa. Ammas nama Rabbitti amaneef isin keessaa isiniif firoowwan keessan ilmaan teessan kana hedduutti murtee godha. Ammas addaan isin baasa. Isin keessaa warra kafareef warra amanillee addaan isin baasa. Warra dhagaheef ka yakkillee addaan isin baasaa jechuu. Yufarriqu adda baasa bayna almuxiiciina yedduu warra tole je'eeti fi walcaasiina yedduu warra didee addaan baasa. Yawma alqiyaamati guyyaa qiyaama'aa yafsilu adda baasa gargar baasa baynakum jidduu keessan. Wallaahu Rabbiin bimaa tacmaluuna waan isin hojjattan basiirun argaadha. Waan isin hojjattan Rabbiin hin argaa jechuu. Kanaaf. Dubbiin suni yafsilu baynakum yawma alqiyaama illeen jedhamti. Yafsilu adda baasa baynakum jidduu keessan yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa. Yafsilu adda baasa baynakum jidduu keessan yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa. Yookaan immoo yafsilu baynakum achuma dhaabatee lan tanfa'akum arhaamukum wala awlaadukum wala awlaadukum achuma dhaabatee lan tanfa'akum isin hin fayyadu arhaamukum firoottan teessanii fi wala awlaadukum ilmaan teessanillee yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa. Guyyaa qiyaamaa isin hin fayyaddu. Maaliin? Arhaamukum wala awlaadukum. Firoottan teessaniif ilmaan teessanillee isin hin fayyaddu yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa. Yookaan immoo lan tanfa'akum arhaamukum wala awlaadukum. Ma'anaan achuma dhaabatee kun lafaa ka'ee waan jedhu yawma alqiyaama yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa yafsilu baynakum yafsilu adda baasa baynakum jedduu keessan lafaa kaafne dubbii lafaa kaafne jechuudha dubbii lafaa kaafne yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa yafsilu adda baasa baynakum jedduu keessan. Wanni kun akkaataa lamaan laalladha. Tokko lan tanfa'akum arhaamukum wala awlaadukum yawma alqiyaama akkas ta'a. Lan tanfa'akum isin hin fayyaddu. Arhaamukum firoottan teessanii fi wala awlaadukum ilmaan teessanillee yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa haga achii waliin deema. Yookaan immoo akka biraati. Lan tanfa'akum isin hin fayyaddu arhaamukum firoottan teessanii fi wala awlaadukum ilmaan teessanillee achuma dhaabata. Yawma alqiyaamati yafsilu baynakum kun lafaa ka'amu dubbiin. Yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa yafsilu baynakum jidduu keessan addaan baasa. Kan. Kanaafuu orma kaafiraatirraa fagaadhaa jechuudha. Akkana. فإن احتججتم وقلتم نوالي الكفار لأجل القرابة والأموال فلن تغني عنكم أموالكم. Yoo ammoo isin wanni nu warra kaafiraa kana ofitti qabnee isaan jaalannuufi li'ajli alqaraaba sababa aanummaatiif wal amwaali akkasumallee waan biraatiifi miti sababa qabeenyaati horooti yoo jettan falan tughniya hin deebistu ankum isinirraa amwaalukum horiiwwan keessanii fi walaa awlaadukum ijoolleen teessanilleen min Allaahi shay'a cadaaba rabbiitirraa homaa ay min cadaabillaah. Ammoo wallaahu rabbiin bimaa tacmaluuna waan isin hojjettan basiirun argaadha. Kanaafuu hoo hazzarakum isin dhoorge isin akeekkachiise min muwaalaatil kaafiriin kaafirtoota jaalachuu irraa alladhiina tadurrukum muwaalaatuhum duuba warri suni warra isin isaan jaalachuun isin miitu. Dubbiin keessi akkana beeki. Akkana. Bakka kanatti eeggannoo guddaa barbaachisa. Namni hedduun ijoollee waan qara'in faan gowwaadha. Isin jaalanna hedduu argina amma sooshaal miidiyaa irratti ol bayanii kashlabboota waliin taa'anii warra diinaa arrabsan, uummata islaamaa arrabsan, ergamaa rabbii rasuula sallallahu alaihi wasallam arrabsan. Kana waliin taa'anii nuti isin jaalanna tokkummaa feenaa amantiin addaan nuun qooduu jedhan. Wanni kun kufrii beekaa. Jechi amantiin addaan nuun baasu jedhan kun jecha hamaadha. Jechuun nuti waliin jireenya keenya hin kabajanna, diina keenya waliin ifirraa dhooggina yoo jedhan dhugaadha. Ammoo amantiin gargar nuun baaftu jechuun dubbii kijibaati. Kufruun kun mataan isaatuyyuu. Rabbii nama rabbi kafareef nama rabbitti amane addaan baase eessumattuu wal argachuu hin dandahu. Amantiin addaan nuun baasu. Maalin addaan nuun baasuun kijiba. Tokko haa taanuti walaa gargaarru jechuun nima danda'ama. Maal irratti jechuun waan itti walii galan irratti ammoo amantii irra walii galuun haraama. Jarri kuf kaafira. Rabbiin sadi jedhu. Ergamaa rabbii arrabsu. Yookaan rabbiin hin jiruu jedhu. Yookaan waaqeffattoota. Rabbii ilma qaba jedhu. Kana yoomiyyuu amantaan addaan nun baasu kan jedhu jecha wallaalumaatiif kufriiti. Qad kaanat lakum kunilleen kun ayaan tullee akkaan nu ibsiti. Qad kaanat qad dhugumatti kaanat taate lakum isiniif uswatun hasana uswatun hidhannoon hasanatun dansaa taate. Uswatun jechuun qudwatun hidhannoon hasanatun gaarii taate. Fi Ibraahiima Ibraahimii fi Nabi Ibraahim baana. Fi Ibraahiima Ibraahimii fi walladhiina ma'ahu warra isa wajjin turan. Isaan keessatti taate hidhannoon gaariin isiniif. Qad dhugumatti kaanat taate lakum isiniif uswatun hasana. Uswatun hidhannoon hasanatun gaarii taate. Fi Ibraahiima Ibraahimii fi walladhiina ma'ahu walladhiina ammas isaawwan ma'ahu isa wajjin tahe keessatti jechuu bara. Fiin keessatti jechuun fi Ibraahiima Ibraahim keessattii fi akkana walladhiina ma'ahu warra isa wajjin ta'e keessattillee maalin hidhannoon taate. Yeroo kam hidhannoon akkam? Idh qaaluu hogga isaan je'an Nabi Ibraahimii fi warri isa waliin jiru idh qaaluu hogga je'an liqawmihim. Tuuta isaanitiin innaa buraa'u minkum, innaa nuti buraa'u qulqulloota minkum isinirraa, wamimmaa tacbuduun akkasumallee waan isin gabbartanillee irra. إذ قالوا وقا إسان جئا لقومهم توت إسانتين مالجا إنا نتي براء قل منكم إسنرة ومما تعبدون أكسم اللي وان إسن قبرتن إرّا من دون الله ربي أجت، من دون الله ربي أجت. Nuti isinii fi kufrii keessan waan isin rabbii achitti gabbartan hundarraayyuu qulqulloofne hogga je'aniin hidhannoo akkasii qabdan itti hidhadhaa jechuun. Kafarnaa bikum je'aniin, kafarnaa kafarre bikum isinitti isin muromne jechuu bar isin dinne jechuu. Kafarnaa kafarre bikum isinitti. Wabadaa baynanaa وبدا mul'ate beeynanaa hedduu keenya fi yaa warra kafare jaratu bar nabi Ibraahimii fi warroota nabi Ibraahim waliin jirantu warra kafareen akkana je'a. Waan jedhaniin kafarnaa kafarre bikum isinitti wabadaa zahara mul'ate wabaana ifa bahe akkana jechuun. Beeynanaa hedduu keenya fi wabeynakum hedduu keessanitti alcadaawatu diinummaa fi walbagdaa'u jibbansi. Eega isin rabbiin dhiiftanii waan biraa gabbartan isin dinne takka ammas hedduu keenyaaf keessanitti hoo diinummaan ifa baate jibbansillee ifa baate isin jibbine jechuu bara rabbii jennee isin diina waan taataniif nullee diinummaa keessan beeynee isin eeggan isin jibbinallee waan isin hojjettaniif isinillee irraa qulqulloofne jechuudha. Kafarnaa kafarre bikum isinitti wabadaa mul'ate beeynanaa jidduu keenna fi wabeynakum jidduu keessanitti alcadaawatu diinummaa fi walbagdaa'u jibbaan abadan zalaalam jechuu. Abadan jechuun abada jechuu abada. Garuu hattaa tu'minuu haga amantanitti billaahi rabbitti. Hattaa hamma tu'minuu amantanitti billaahi Allahatti wahdahu adda isaa kophaa isaa. Itti waa dabaluu dhiiftanii rabbii wajjin ilma qaba, niitii qaba, waahila qaba, hafuura qulqullu, waaqa ilmaati, jinni akkasin dhiiftanii jechuu bara. Hattaa tu'minuu hanga isin amantanitti billaahi rabbitti sanuu hoo wahdahu adda isaa kophaa isaa. Yoo rabbitti illee waaqatti illee amanne biraa waan biraa waamanna. Waaqa hafuuraa qulqulluu waaqa ilmaa yookaan waliyyoota ni gala qaallota jinni haga isaa qofatti amantanii waan kanniin dhiiftanii dubbiin akkana kennite jechuu bara. Garuu illaa qawla Ibraahiima jecha Ibraahiim malee sanammoo inni itti hin hidhaminaa jecha kana jechuu rabbiin. Illaa qawla jecha Ibraahiima Ibraahiim malee li'abiihi abbaa isaatiin jecha Ibraahiim abbaa isaatiin jedhe malee waa hundaa keessatti itti hidhama. Garuu jecha inni abbaa isaatiin jedhe san keessatti itti hin hidhamina. Illaa qawla Ibraahiim. Hin hidhamina jechuun hin hidhatina jechuun fakkeenya hin godhatinaa waa hunda keessatti fakkeenya godhaati. Illaa qawla Ibraahiim jecha Ibraahiim malee ka inni abbaa isaatiin la astaghfiranna laka jedhee haga rabbi hin dhoggin kunu abbaa kiyyaa rabbiin sii kadhaa akka rabbi sii araaramu araarama sii kadhaa ka inni jedheen abbaan isaa immoo kaafira. San keessatti ammoo itti hin hidhaminaa, fakkeenya hin godhatinaa jechuu san keessatti sun hin taatu. إبراهيم جتش إبراهيم ملي لأبيه أبا إسات كإني كنجي لأستغفرن أرارم كدتشوف جراد لأستغفرن والله أرارم ربي كد لك سيف وما أملك وما إن هن أرفت لك سيف من الله رب الرا من شيء وأنت كل يجو وما أركان كبو يجا وما أملك وما أركان كبو وما أملك وما إن هن أرفت لك سيف من الله أدبي ربي إرّا من الله رب الرا من شيء جتون شيئا واتكل waan biraa harkaan qabu rabbiin sii kadhaa jeen abbaa isaa kan kaafiraatiin abbaa isaa kaafiraatiin uma harkaan qabu haa ta'u rabbiin sii kadha walaakinni haa ta'u malee an adcuu rabbii rabbii kiyya ni kadha siif jechu akkas jee rabbiin kadhateef abbaan isaa immoo hin amanne kaafira san keessatti itti hin hidhaminaa nama kaafiraati rabbiin hin kadhatinaa jechu. من شيء جتون شيئا جتون ما جنان من سن زائدات من زائدات وما أملك هندبس إن هن أرفد لكم لك سيف من الله رب الرا من شيء وهر مثلا من سن زائدات شيئا جتون وتكل جتون. Orma kaafiraati osoo isaan hin amanne araaraman kadhatinaa jechuu bar. Innuu bakka san hin taane san malee waa hunda keessatti hidhannoon isiniif taate Ibraahimii fi warroota nabi Ibraahim waliin jiru keessatti illaa qawla Ibraahim jecha Ibraahim malee liabiihi abbaa isaatiin la'astaghfiranna laka والله أرارم سيك أتشوداف جراد كإني جي لأستغفرن أرارم كدلك سيف وما أملك وما هندي بسولك سيف من الله رب الر من عذاب الله أدب ربي الر شيئا وتكل هاتو ربي سيكت كإني جي سمالي سنكيستيو itti hidhamtanii orma kaafiraati araaraman kadhatina yoo ya rabbi qajeelchi jettan rabbi karaa dhugaatti haa mul'isu jechuun ni ta'a ammoo yaa rabbi araaramiifi jechuun laa wanni akkasii hin jirtu. Rabbanaa yaa rabbii keenya jedhatu ji'a bar nabi Ibraahimii fi warroota nabi Ibraahim waliin jirantu akkana jedha. Rabbanaa yaa rabbii keenya عليك سرت توكلنا اعتمدنا إركن إركون كن كان أتب سما يجبر ربنا يا ربي كن عليك سرتي توكلنا إركن وإليك جمكيتي أنبنا ديبنه توبادان بالتوبة توبة شوراني gama kee deebine jechuun wa ilayka gama keetitti anabnaa deebine. Wa ilayka gamuma keetii almasiiru maahissi umurri deebin gamuma keetii jechuun. Akkana jarumatu rabbiin kadhate warri nabi Ibraahim waliin jiran faa ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير jette jarri. Ee rabbii waan kana hunda keessatti itti hidhadhaa fakkeenya godhaa nuun jedhe. Gorsaa beeki tokkoffaa warra kafare nama rabbi kafare isaaniif waan isaan dalaganillee irraa qulqullaa'anii takka jedhe. Lammaffaa waan isaan je'anillee hin fudhatan isaan gara kufrii si oofan gara malee si oofan waan isaan je'an hin fudhatan lama. Tayyib sadaffaa jibbuu fi diinummaa isaaniin qabaatuu qaban akkana. Eegana ammoo du'aa illee kadhachuudha. Dubbiin keessa akkanaa beeki. Ati yoo Rabbitti amantee Rabbiin gabbara'a, kaafirallee ima jaalatti, walumaan deemti. Waan isaan je'an fudhatti, kafari yoo sin je'an hin kafarti, qullaa deemi, qullaa deemta. Kijibi hin kijibta. Nama akkanaa kanaan diinomi hin diinomta. Nama akkanaa ajjeese hin ajjeefta. Kottu waliin lagatti baanee dhibaafannee waaqeffanna. Hayyee kun waaqeffatta. Ifiin salaattaa beeki. Guyyaa ayyaana isaanii hoo dhuftee uffattee waliin daabbollee nyaattee waallee fiddee kun martuu waan hin taane. Dogoggora. Dogoggora jechuudha. Kanaafuu kaafira irraa of eeggachuun waajib, dirqama. Kaafira siin hin lolle, ka siin hin lolle waa hin gootaf. Sii gala? Yoo ollaa kee jiraate haqa ollummaa sirraa hin qaba. Sii gala? Waan nami namaa godhu hin gootaaf. Garuu amantii keessatti isaan dhageettee isaan jala deemtee yoo isaan diina'aan diinoman waliin diinaan jibbitu. Amma warri ijoolleen siyaasaa hordofaniif warri ammallee hedduun miidiyaa gubbaa kun karaa gubbaan jiran dogoggora guddaa qaban. Diinaa irraan beekan, nama ulamaa itti dhihaatanii waa irraan baran jibbaa diinaa qaban. Amma dhiyoo tana wayita warri gariin gabbahee waa'ee Qur'aanaatiin wal qabsiisee markazarraa baqadhaa jedhan san warri gadi bahee haasawu ijoollee Islaamaa ta sirbaaf, baalagummaaf qullaa deemuu malee waan biraa hin beeynetu diinaa arrabsa. Ka dhufee diinaa qara'u, diinaa baratu, wanni kun naa ta'a je'ee gatii iyyuu itti baasee dhufee ka baratu nama Islaamaa, ijoollee Islaamaa warra kabajaa qaban, ulfinna qaban, ka adaballee qaban. Inumaayyuu adaba qabaachuu keessa abbaa warraa wajjiin, abbaa warraa, haadha warraa wajjiin, ilmaan wajjiin dhufee diinaa barata. Mee kun ka fiifuu qullaa deemu, ka yoo haasawu isaa adaba hin qabne, ka yoo inni haasawu baalagummaa isaatirraatiin gurra qabattu, ijallee qabattu, ka'uma arge haasawu, bakkuma arge taa'u, nama diinaa gorsaa je'ee arraba akkanaa fiduun kun maal fakkaatti? Hedduu wanni sun warra kuffaaraatii karaa bane jechuudha. Hedduu warra munaafiqaatillee karaa bane, ka diinaa quba hin qabne, ka takka'aayyuu zamana Nabii Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ummata Islaamaa wayiitu itti dhufe. Keessummoonni wahii Islaamummaa seenan dhufanii qullaa yaa'an, homaa hin qaban. Rasuulli keenya akka malee rifatan. Ummanni kun garaa nyaate. Achirraa mee Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka ummanni warra kanallee gargaaree arjoomullee gaafatan. Ummanni waan qabu kenne. Abu Bakr radiyallahu anhu waan qabu hundaa fide. Waan qabu hunda fide Abu Bakr radiyallahu anhu. Umar illee waan qabu sani irra guddaa fuudhee fide, qixxeesii radiyallahu anhum. Warroonni gurguddoon akka Abdurrahmaan bin Awfii fa'a, abbootiin qabeenyaa Islaamaa, sahaabota fidan. Abboo warqii kan akkanatti haranii fidan, ziqaya kana, meeta kana. Namni garii waan qabu wama xiqqoo qabu san fide. Warri kaafira, warri munaafiqaa tattaa'e yoo namni waan guddaa fidu, "La agarta, amma kana bar na haa arganiifi, bar na haa arganiif, Rabbii keetti jee ilaal, na argaaf eega. Amma Rabbiin maal itti godha? Rabbiin dureessaa maal godha? Na haa arganiifi waan akkanaa kennitu kun." Qabeenya qabu hundaa fuudhee kenna. Munaafiqa je'a bar. Mee maal jee qabeenya fi hunda fuudhee Muhammadi kenna? Na haa arganiif, faaruu argachuuf jedha. Yoo namni waan xiqqoo kenne ammoo, "Maa Rabbi waan akkasii maal irraa godha? Wanni akkasii maal Rabbii goote? Rabbiin kanarraa dureessa," akkana jette warri munaafiqaa gaafas. Rabbii waan san keessatti guddaa isaan arrabse. والذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم. سورة توبة argitanii akkasitti isaan duuba qishnaa godhanii waan Rabbiillee isaan qishnaa itti godhee jedhe. Argitu akkanaa beeki. Nama diinaatiin ka guyyaa tokko waan tokko hin kennatin maaliif waa kennan je'ee arrabsa. Argita, nu amma namni karaa malatti waa kennuun hin ta'u, hin barbaachisu. Namni namatti aanu aanaa ofiiti, haadha abbaa namaati. Awwalli waajibni tokkoffaa, waajibi tokkoffaa nama haadha abbaa keetii waa goota. Nama rahimaatii waa goota. Ollaa keetillee waa goota. Akkanaa beeki. Akkana jechuun ammoo lakkii waan takka diinaallee hin kennin. Wanni akkanaa eessa jira? Diinaallee hin gargaarin, maashaa Allah. Diinallee hin baratin siin jechuuni waddu wawadduu law takfuruun. Ayaanni kun wallaahi ajaa'iba bara. Wawadduu law takfuruun, osoo isin kafartanii fedhanii akkanaa bara. Diinaa deemtee hin baratinii, hayyee akkuma keetii baalagadha. Afaan baalagayeedha. Baalagummaa sirba. Yoo namni tokko fuudhee giiftii namaa kenne, giiftiin sun jara kenna mallaqaa ammoo tola. Mallaqaa ni beeki. Giiftiin haraamaan kenninii isiinuu matummaan isiituu wanni namni walii kennu karaa tiktookaatiin mallaqni isii haraama. Sunuu haraama dhiissi osoo jetteen fudhata fudhatti. Giiftiin sun mallaqaani mallaqa kee ittiin baasin haraama fudhatti. Kun bar yoo ta'ellee waan rabbi keessa kennee bar. If miitee, waan haqa namaa miitee, haqa warra keetii miitee, waan hin taane humnaa ol hin deemin, atilleen ka barsiiftu humnaa ol hin fudhatin, gargaar. Namaa laafe rabbiif barsiisa. Akkana jechuun gaarii beeki. Laa hin barsiisin, atilleen baqadhu asii. Kuunilleen diinaa hin baratin. Haa, maasha Allah. Giiftiin halaala. Giiftii walii kennuun halaala. Sirbi halaala. Qullaa deemuun halaala. Suuraa walii gadhiisuun halaala. Baalagachuun halaala. Kanaafuu ormi kaafira akkana wabadaa baynanaa wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa. Kana fakkaattii tafsiira raas geenye. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.